Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Obboleen kiyya, akkam nagayaa fayyaan isin jaa? Mucaa ajaa'ibaa kan fayyaa hin qabne qadiim baratu kanaa waliin mee nu wajjiin turan isiniin jaa. Mucaan kun warra Aljeeriyaa hogguu ta'u, urmiin isaa amata 20, diin barachuu jecha karaa dheeraa dhufee masgidatti argama yeroo ammaa. Waan ajaa'iba isinitti ta'u irraa mucaan kun miilli isaa akka agartan kana nama deemuu hin dandeenye yogguu ta'u, akkasumatti ammas waan ajaa'iba isinitti ta'u afaanii hidhamee dirqiidha dubbata inni kun. Salaata fajrii dhaqqabachuuf jecha nama dura ka'ee lafaa masgidatti argama. Akki kun nama fayyaa qabu meeqaantam dhibee osoo jiruu, inni immoo laakiin ka fayyaa hin qabne akka kana danda'ee jira. Dubbii ajaa'ibaati. Rabbiin akka fedhe qaba. Kan fayyaa qabu meeqaantam akka kana dhorkee, kan fayyaa hin qabne immoo laakiin Qur'aanatti hamilee isaa kaasee, akkasumaan ammas deebi'i deeminsa agartee silaa namni meeqaantam kara sharrii deemu Rabbiin isaaf kara masgiidaatti jijjiire. Rabbiin nama gartee fayyaa fi irraa bu'aa buufatu nu haa taasisuun isiniin ja'a. Har'a meeqaantamiitu jira kan fayyaa isaa irraa bu'aa osoo hin buufanne addunyaa irraa deemu? Har'a meeqaantamii jira kan arraba isaa kan dubbachaa jiru irraa bu'aa buufachuu bira kutee sharriidhaan oomishachaa jiru? Allaahumma yaa Rabbi, arraba keenyaa fi miila keenya gartee kan karaa khayrii deemu nuuf godhi. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Waan ajaa'iba natti ta'e irraa amna inni deemu wayita sheekni gartee inni haasa wajjin gaggeesse himu, wallaahi meeqaantam ka ollaasaa masgiinni jiru masgiida dhaquu dadhabe hogguu yaadadhe hedduu qalbiin na cabxe. Fayyaa teenya irraa warra bu'aa buufatu Rabbi nu haa taasisu. Viidiyoo gabaabduu tana mee na wajjin daawwadhaa. Ajaa'iba gartee Rabbiin gariif fayyaa kennee hamileen isaa duwwaa, garii fayyaa dhorkee hamileen isaa guutuu. Na wajjin daawwadhaa. Namni qophii tana isin qopheessees ana Hassan Ahmadi. Turtii gaariin isiniin ja'a. ويقرأ القرآن، ولا يكتفي بهذا، بل يضطر بعد صلاة المغرب كل يوم أن يتسلق درج المسجد بمشقة لكي يصل إلى الدور الثاني. ماذا يوجد في الدور الثاني؟ حلقة تحفيظ القرآن. إنه مشارك في حلقة تحفيظ مع أنه مشلول، يتكلم بصعوبة، ولكنه يضغط على إعاقته بإصرار لكي ينطق القرآن بصوته مع ما في ذلك من تعب. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذين هم فيه مختلفون. السلام عليكم كمال. أيوه. كيف حالك؟ الحمد لله. طيب. الحمد لله على خير. الحمد لله، الله يحفظك ويبارك فيك. بيتك قريب ولا بعيد؟ قريب. أنا هني. تتعب وأنت تروح؟ يعني ها؟ الله يعطيك العافية، الله يقويك يا رب. آمين. آمين. أنت كل يوم تجي المسجد؟ أيوة. تجي بعد الأذان ولا قبل الأذان؟ ولا على حسب، أحيانا قبل وأحيانا بعد وأحيانا يعني على حسب. على حسب، أحيانا قبل أحيانا بعد. يا رب إن شاء الله ما تفوتك الجنة يا رب. الله يحفظك. أنا شايف في آلام على رجلك هنا. من احتكاكه بالأرض يا شيخ. من احتكاكه بالأرض. ما يقدر لا صندل يصبر ولا جزمة ولا شيء. لما يلبس حذاء يتقطع بسرعة. ما يعملش أسبوع الجزمة ولا الصندل لأنه يحتاج دائما رجله كذا بالأرض. الله يحميك، الله ييسر لك. مشكور يا كمال. الله يحفظك. يلا قوم قومك قوم، اعطيني يدك اعطيني يدك اعطيني يدك. بسم الله. يا الله يا الله. سلامتك والله سلامتك. ما شاء الله سريع انت يا كمال، الحمد لله. يا اتعب. لا ما تتعب ان شاء الله. تسابقني؟ تسابقني؟ وبعد أن يصلي العشاء يرجع لبيته، لكن توجد مشكلة، الظلام شديد، كيف يمكنه أن يصل؟ إنه يتعلق بأي مصل خارج من المسجد يساعده بالوصول لبيته مع بعض الإضاءة اليدوية. لماذا كل هذا؟ إنه يحب ما يحبه الله. هذا بيت الله، أنا أحب بيت الله. عذابي فيك عذب وبعدي فيك قرب، أنت عندي كروحي بل أنت منها أحب، حسبي من الحب. رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي. Qissaan lammadaatis mucaa ija hin qabne kammoo laakiin Qur'aana haffaze. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Arra meeqaantamiitu ija osoo qabuu walleen quma isaa guutte. Arra meeqaantamiitu osoo ija qabuu hammeenyi quma isaa guute. Mucaan daa'imni amata 12 kun qoma isaatti osoo ija hin qabne Qur'aana haffazuun waan nama ajaa'ibsiisaati. Tan ajaa'iba sitti taatu sheekni wajjin jiru ka isa wajjin haasawa geggeesse hogguu waa'ee ija isaarraa gaafatu mucaan waan deebiseef yoo dhageessu taate hedduu garaasi nyaata. Sheekni wayita gaafatu ija dhabuu teetirraa wanni si dhagahamu maaltu jira jennaan wanni mucaan deebiseef yaa Allah wallaahi qalbiin hin cabne rabbiin galataaf galchee sababaa ija dhabuu tiyyaatiin rabbiin dilii tiyya yoo narraa xiqqeesse waan jiruun kajeele je'ee sheekha gartee imimmaan buufachiise. Sheekni wayita gaafatu akkaataa ittiin Qur'aana haffazee yommuu dhageessu garaas nyaata. Jalqaba gaafaan eegalu aayata tokko qofa barachuudhaafiin amna dheeraa tana deemaa ture. Lakkaan deemuuniin aayata 2 godhadhee waan ju'uun mucaan akkaataa Qur'aanatti qaree sheekaaf ibsa. Viidiyootti aantuus akkaataa isaan gaafii deebii walii godhan asumaaniin turtii gaarii isiniin jaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا ذهبت إلى الشيخ وكان عندك شيء من المراجعة جزء مثلا وأخطأت خطأ أو وهذا السفر يعني ترى على فكرة ترى الشيخ معاذ يسافر إلى الشيخ يعني يذهب مع وليس الشيخ هو بجانب بيته ولا الشيخ يأتيه. نعم نعم، هو يسافر يعني سفرا طويلا حتى أنني كنت أذهب إلى الشيخ في نصف القرآن الأول كم يوم؟ كم يوم؟ 3 أيام. 3 أيام في الأسبوع. 3 أيام فقط. نعم. كنت أتحايل عليه، كان أول يوم يومين فقط تحايلت عليه محايلة شديدة لأذهب إليه 3 أيام، وكان يوقفني على معاني شديدة. نعم. يعني كان يمكنه أن يعطيني آية واحدة فقط. هذه المسافة كلها يعطيك آية واحدة. والله كان يفعلها. الله أكبر. في بعض الأيام كنت لا ألعب أبدا. نعم، ولكني سمعت أنك عفريت شوي. الحمد لله ربنا أنعم علي. نعم. هو شال مني البصر سبحان الله، والحمد لله وعلى هذه النعمة. أنا في صلاتي لا أدعو أن الله يرجع علي بصري. لا تريد أن يرجع إلى الله؟ لماذا؟ لماذا؟ لعل يكون لي حجة عند الله يوم القيامة فيخفف عني بعضا من العذاب. وأقف بين يديه خائفا متوجلا يسألني ماذا فعلت في القرآن، فعسى أن يخفف عني فالله يدخل من يشاء في رحمته. ولكنه أنعم علي بالقرآن، وأنا الحمد لله إذا أردت أن أذهب إلى أي مكان أذهب وحدي فقط، وليس معي أحد، ولكن أبي يخاف علي. تذكرت في هذه اللحظات حال كثير من المسلمين المبصرين الذين تكاسلوا عن حفظ القرآن. يا الله، ماذا ستكون حجتهم عند الله؟ الحمد لله على كل حال. ما شاء الله يا شيخ معاذ، أنا علمت أنك أنت عندك قاعدة لابن القيم. نعم. ما هذه القاعدة؟ قال ابن القيم رحمه الله: ما أغلق الله بابا لعبد بحكمة إلا فتح له بابا. يعني أنت ما تزعل بين أصدقائك أنك أنت فقدت البصر؟ لا لا لا، في كنت هنا في يعني البعض يشعر بنقص. في الصغر كنت أغضب، لن أكذب عليك. نعم. كنت أغضب أحيانا، لكن الآن الحمد لله لا أغضب، فهذا قضاء الله وقدره. نعم. لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من ابتلاه الله سبحانه وتعالى بحبيبتين فصبر عوضه الله بهما الجنة. نسأل الله أن نكون من ورثة جنة الفردوس. اللهم آمين. فرت همومي وانشرح قلب مهموم لما تليتك كل الأحزان فرت. يا محكم القرآن يا مسك ختوم، أنفاسي من دونك أبد ما استقرت. فرت همومي وانشرح قلب مهموم. Viidiyoo daawwattanirraa akka waa hedduu bartan, akka waa hedduu hubattan abdiin qaba. Namni gartee viidiyoo tana isiniif qopheesse obboleessa keessan Hassan Ahmed yogguu ta'u, wanni isin gaafatu yoo jiraate chaayinaala isaa kana subscribe, like, share akka gootaniin isin gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh isin ja'a. رمضان أقبل بعد طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور.